Wanni YouTube isii jala seena arrabaa fi abaarsaa fi wanti namaatu isii dhamaasee jira. Isii akkatti haasoytu akkanuma maraatiin agartanii haasoo isii nama maaruuza yaamanii ililchu jiru malee wal faana wal faana. Maal anaan ni maraatte si jibbee dura aslan an dachaasuma baanan sanuu hin jaalanne an. Maqaa kiyya yaamtu maqaa isii duutii haa yaamtu. Maqaa isirraa maaliin fadha? Ta biyya gubde san'aa guutuun abaarsaan, Yeman guutuun abaarsaan irraa onni je'ee jiru. Intala baalagee gadhiifamtu, guddisaa guddisaa badduu. Boruu wanni anarratti, Faayiza irratti, eenarratti haa odoo hin yaadiin sii jibbee haa, sii jibbee haa itti as gubbaa xin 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 jetti. Akkanuma diidaanni hudduu keessa isii jiruu takkatti. Ati ammoo ka inni mataa isaati block si godhee, tilifoonni isaa hogga irra dawwaltu tilifoonni isaa block si godhee jira. Osoo inni si himu irra dawwalte dawwaltee jalqaba hogga dawwaltee isa dhabdu akkana si godhaa. Yaa wasaa, ati namaa miti. Maqaa dhalaan arrabsin. Obboleettiitii dhageessiif hima. Si jibbee jira, jibbi akka inni si jibbi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, dhufnee jira jechaa jira. Urjiin har'aan tana maal qabatti deemte jechuun keessa ni oolamu. Duraan dursee salaamtaan tiita onni irraa burqitee bakka isin jirtanitti isin rakkabdu isiniin jecha deebiitiin jira. Maaliif deebitee jechuun keessan hin oolamu. Akkuma gartan chaayinaala Faayiza irratti arguun ooltanii, Faayizaa Orootuuf. Chaayinaalii seera seena laala. Akka isin naan jirtu, waan isin naan jirtu anarraba obboleettiitii dhageessiif hima. Akka nama takkatti aniin tuni ifin jaaladhaa, waa ifin jibbine tuni ifin jaaladhaa. Ati waan feete jettee na arabsitullee an qulqulluudha. Bishaan irraan xaliila. Ani akka nama takkatti ifin jaaladhaa, bishaan irraan xaliila. Obboleettiitii dhageessiif hima. Anaa waa jechuu takka jechi takka naan jechuu hin dandeessu. Wallaahi billaahi xurii qeessa jalaa narraa kaasuu hin dandeessu. Abbaa fedhin sodaadhu. Ati garteemi dachaa si dhaala taasa dachaa si jibbee jira, si jibbee jira, aakhira si jibbeeti. Garteemi telefoona kan ka'u block godhu jiruunu ha nan karaa karaa kan irra dhaabbatee diimaadhaan keessaa si kuchiise, tamaam, akkas block si godhe. Dachaas jechuun ni beekta. Dachaas na jaalatee jira, dachaas jaaladheetiin jira. Ati hinaaffaan hinaaffaan maal akkas gooti? Bar jaarsa keetii miti, jaallee keetii malee si jaalate si jibbuu hin danda'u. Akkuma jaalate jirtu jibbaanis jira, si jibbee jira kaa uff jee funyaan si qabate. Obboleettii tiyya, hinaaffaan akka feetes gubbaa sin godhin. Gaafa mee ni eegaa, gaafa itti fanniftee garteemi, tamaam, gaafa taate fidhoottee fanniftuun si eega. Haala kanaanii ifa jeessamee leeti nama jiraachuu jiraachuullee feessu argeetiin jira. Haala kanaan waan jiraattu natti fakkaattu. Hinaaffaan si maraachitee akkana si ari'u jirtiimi. Mana arabaa keessa osoo fiiduu gaadarsa arabaa waliin dhoottee garteemi. Tamaam, warri arabaatu ala firaa sin ari'in. Osoo hinaaffaadhaaf horii fiidu jechuudha. Hinaaftullee dhageessiif hima. Duraanuu duraanuu akka dachaas na jaalatu haasiif galtu. Gaafuma sitti haasa'u sanu inni na dubbisaa, tamaam, micoo san micoo waliin haasottu Faayisaa jaaniin san hanga dhiistuu dhiisii jeetiin duraan itti dubbachaa ture. Akkasuma jechuu ammaan tana aakhira gaafanii fi naafi inni qaama waliin dhufnee wal garuu block godhennaan akkasumatti mee viidiyoo isaa gartee gara garaa si gochuu jiraami. Waan takka isa jaaladheetiin jira, si jibbee jira, si jibbee jira. Nama si jibbe takka jibbi. Yoo namni si jibbe aakhira haga namni san si jibbe garteemi hin eeggatiniu. Ogga inni si jibbe osoo inni si hin jibbine jibbuu qabdi silaati. Erga inni si jibbe immoo funyaan isa daran isa qabachuu qabda. Ati garuu gowwaadha, horiidha. Akka nama takkatti silaa si yaade ifirra dhaabee ilaaletti anillee dhalaadha, dhalaa akkasiiti osoo na taate har'a akkamii jeetiin ifirra dhaabee ilaale jechuu. Erga namni takka ifirra dhaabee ogga gartee miti intalee ilaalu osoo namni akkana na godhe akkamii jeetiin ilaale. Ammoo erga namni na jibbe kaa numan jibba silaan si ta'e. Ammoo ati badoo faara. Oggaa si ilaalan, oggaaniif sergu fiiduu marti sergi malee takkaatillee waa sin garre. Oggaa serguu xiqqisho aarifa fakkaata, ammoo badoo nama aarifa fakkaatu. Wallaahi billaahi ariifati silaa. Ammoo bakkanii fi gartee nama si jibbe jibbuu diddee, nama si jibbe jecha ol baatee miidiyaa kana gubbaarra hin qaanfattu. Qaanfadhu bireetii nan arrabsin. Ammoo tamaam, na arrabsuu hin dandeessu, waan takka naachuu hin dandeessu. Ani jechi kan kee narraa shakamsu akkuma fiidoo gartee jechi nam takkaa narraa shakamsu jee fiidoo marsanti an jechi namaa narraa shakamsu. Abbaa fedhe sodaadhu, waan feetan naan jaa. An urjiin urjuu hin jijjiiramu tanumaan. Ana inumaa sharmuuxitti sharmuuxitti ati sharmuuxaa sharmuuxaa sharmuuxa namaan jaa. Tamaam, faradduu yoo ifi faradduu taate faradduu namaan jetta, yoo ifi sharmuuxaa sharmuuxa namaan jetta. Namni akkuma ifiin nama isaa yoo ifi waan takka taate namas akkuma keetisan seetaa. An garteemi sharmuuxa naan jechuut an sharmuuxummaa nama narra qabde moo? Tamaam, ati sharmuunni ani jecha takka naan jechuun dandeessu. Arra booda ol baatee fiidoo naan marin. Fiidoo siif hin maran illee. Ammoo kabajaa fi godhe kabajaa na gabbaan ga'u geessi. An ol baatee wanni miidiyaa irraa afaan bantee na arrabsitu maali? Ani afaan keetti hin dhufu. Urjii urjii jettee intala intala maqaa kiyyaan beektu dhamaatu an garteemi ati jecha takka naan jechuu hin dandeessu. Asii miti kaasii oliitu na dadhabee ayyooni si kaafadhe si yaalaa nafu saa 24 garteemi si hojii dhaabbadhee yaa'ii godhus hin dadhabuan. Garteemi nan beektu, nan beektu, nan tuqin. Waan ati na tuqxeefu, tamaam, haga ati ol baatee fiidoo na martee na arrabsitee jecha waan hin taane waan namni namaan jedhe akkami sharmuuxa namni namaan jedha. An sharmuuxaan, tamaam, ifin beeka. Namni hoggaan ifin alaale dhalaa sharmuuxa dhalaa baalageen fakkaadha. Ammoo anaa if beeka. Abbaa beeka malee abbaatutu ifu gura. Tamaam ani sharmuuxa naan jechaa oltusi ati sharmuuxa naan jetteef ani sharmuuxaa miti. Ati silattuu namni nama arrabsu nama hin faarsu. Na faarsu hin jirtu na arrabsu jirtaaf waan feete haasofta. Ammoo ani akka teetti sanii miti. Jaafis sagal sitti waliin fakkaatin. Ani nama akka ati silaa itti yaaddu sanillee sanii miti garteemi nama sanillee fakkaatu miti. Obboleettii tiyya dhageessiif hima. Na arrabsuudhaaf waan feete haasoytee waan feete jetta malee an nama akkasiitii miti. Ammoo ati ifi baalageedha. Namni baalageen baalaguma nama isaa. Qoyi dhimma maal na qabda dirqama yoo ni feete dachaas jibbe ani isa jaaladhe dirqama arrafamuu qaba. Leesh na arrabsitaa'u. Maal si godhan? Sin beeka na beekta. Tama sin beeku nan beektu. Leesh ol baatee waan feete haasoytee na arrabsitaa'u. Si jibbee jira si jibbee jira. Maal dhiira ni dhabde dhiira isa malee dhabde yoo ni fi garteemi dhiira isa malee dhabde kottu na fuudhee si na gubbaa naa si fuudhu. Dur na fuudha immoo gaafa inni si na fuudhe tamaam dheetiin afaan keessa cabsaa dachaa si keessa laalta. Ati osoo nan jiru maqaa isaatu dheera boota. Ol bahiitii fiidiyoo takka isaaf mari walaa anaaf walaa isaaf fiidiyoo mari. Mee atiitu gartee dhalaadha. Anaaf ati dhalaa akka oliiti. Dhalaan dhiiratti hin dubbattu dhiirti dhalatti hin dubbattu. Dhalaan akka olii wal ifiif wal faamti dhiirtis dhiiruma akka ifiitiin wal faamti. Tamaam anaa fi ati Warraa fakkaata malee siif dachaasii miti. Dachaas dhiira akka isaatiitti warraa fakkaata. Tamaam anaaf koottu. Barbaada kee qabaannaan mee siifin baallamaatii guyyaa takka mana dachaastiin koottu yoo dhiirummaa qabaatte yookaan bakka jirtu naaf himi. An nama sodaan teetiif akkana gamaa gamana jiru miti. Tamaam yoo nifin akkas arge akkattiin garagalee goobaraan si ilaalaan. Nama sodaatteeti garteemi yoo ni feeti dhufte akkana si dura osoo miti. Ishishee nan beektu gaa maalin sin jaa. Waan feeti garteemi ol baatee miidiyaa gubbaa naaseen. Siimeen. Nan beektu waan an ta'e. Tamaam. Ani fi situ qubaadhu sokkuma jee akkana miila ol gubbaa kaaytu obboleettii tamaam. Bakka ati jirtutti akka lafa sorrosanii akkanatti wallaahi billahi rifeensa kan kee tokkichaan akkatti gartee mila rifeensa kan kee tokkichaan nama si fannisa. Akka kan ta'e kana. Ammoo ol baatee wayiin namaan jaa waan takka nama takkaan jechuu hin dandeessu. Anaa miti. Tamaam fakkaattuu akka xiyyaatu nu jechuu takka danda'u jechuu hin dandeessu. Naman tuqaa jennaan garteemi ifii nama waa gootee akka hin jiraannes ni beektaami. Nama waa godha dachaas garteemi qeensa qeensa irraa cabsi mee. Mee atii dhalaadha atii nadhoodhaati tamaam dachaas qeensa irraa cabsi. Gaafas anaaf etii wal faama. Dachaas waan itti qabdu hin qabdu jaarsa keetii miti ni kaasti hin qabu ati maal dhiiraa misi jaalatte 100 jaalachuu danda'a. Tamaam 100 jaalachuu mirga qaba 100 jaalatte 100 keessaa takka fuudha. Saniifuu si jibbee jira atis ka si jaalatu rabbi siif haa hiruuti ka biraa deemitii barbaaddadhu. Tamaam ammoo isa ol baate hin tuqin nas hin tuqin naafi dachaas nu xuxxuyi taanaan nu qaqqabatte taanaan akkas jireenya kan keessatti balleessine jireenya kan keessatti booressine an nama jireenya namaa laaquu bare duraanuu. Tamaam na beeka namni hundi waa'ee nan teessa. Ammoo ifitti hin taphatin siimeetiin jiran. Kabajaa na gabbaan gogeesse kabajaa fi godhe. Ol baatee wanni miidiyaa gubbaan arrabsitu hin jirtu. Nuti jecha namni nuun jullee hin qabnu waa'ee arrabaattis hin qabnu. Ol baatee nu arrabsuu mirga takka hin qabdu. Ol baatee nu arrabsuu kanaafu rabbiin najaa si haa baasu. An urjettee maqaa keenya dhottee waan feete haasoo saniifu rabbiin najaa si haa baasu. Yooni fina wallaahi billaahi fuula hankee gaggara galchee tamaam an sirraan daleene anuu urjii miti. Gaafasin deebi'ee lammata garaa ummaa tiyyaa keessatti deebi'ee dhaladhaan. Yoo inni asirraa kafaluu baadhe. Dachaas jecha takka takka jechuu hin dandeessu. Dachaas itti dubbattee arra booda fiidiyoo san ta'e arkee warra balkaa bakka ati jirtutti si dhufan. Bakka ati jirtutti na jalaan baatu bakka takka. Gaafa ni ol baatee fiidiyoo takkitti jalqaba marte malee ol geebtee fiidiyoo lammataa marte wallaahi billaahi bakka seentu laaladhu. Akka hantuutatti yoo fi dachii qotatte dachii keessa na jalaa galti qofa na jalaa baatan. Magaalaa tana keessa wajjin jirra. Magaalaa tana akka ati beektuun haaraa isin liffa liffatti hin beekanis. Tamaam wallaahi billaahi sirraan dalaga. Haga ati nama beektu daran haga ati nama beektu caalaan nama beekanis. Yoo barbaadde Arabaan feetus Oromoon feetus akkatti nama gartee milaa olii gadi gas deebisu si fidatis. An jechuun nan beektu waan ta'e mee irra deebiiti chaalaala kiyya irra deebiiti waan ta'e illee barii tamaam namallee gaafadhu waa'ee kiyyaa. Anummaan ati gartee mi asirratti ilaaltee gartu numa garte fiidiyoon tiituun sibira ni geessi jeeti yaada wanta kana godhuu hin dandeessu an urjiin urjuma tamaam an wanta kana godhuu hin dandeessu dhugaa siif himu amma ofitti hin taphatiin tamaam wallaahi billahi haa kabayaa faayiza kabajaa fi godhi kabajaa fi godhi kabajaa naga abbaan gogeessi mee atiitutu dhiiraati irra deebiin sin jaa mee atiitu dhiiraati ol bayiiti fiidiyoo marte malee lammata ol bayi mari. Bakka ati jirtutti. Tamam? Bakka ati jirtutti si dhufa. Nan beektu garuu ati. Akka niif hin gartee milaa. Tamam? Magaalaa tana guutuu harka kiyya kana keessaa qabu rabbi sirra hin galchin. Magaalaa tana guutuu harka kiyya kana keessaa qabu. Ammoo wallaahi billaahi fixabachuudhaa deemta. Fixabachuudhaa deemta. Wallaahi billaahi jiruutu illee sitti booressan. Tamam? Nama laa garteemi si qabatu seera namni. Si finna kaasi. Ansillee tokkotti hin jiru. Telefoona isii biloo godhi jechuun waa arrabaa fi kana kana fiduu hin geenye. Si jibbee mininis akka inni si jibbe argeetiin, akka inni naa jaalatu jaalale, akka inni naaf qabu argeetiin telefoona isaa block, telefoona isii block gadi jeen. Akka nan jeen tamaam nan karakartamaa erga jetteefu ati nan gantu waa naan jee waa hunda narraa baree tamaam sabboota sirra dhaabbatee akkasi block si godhe. Akkasuma block gooteet illee gartee tee irraa qabattee jireenya kan kee kanagaa jiraachuu qabda. Ammoo inni isaa si jibbe jala maraachaa ooltus tamaam naguma sammuu wantee akkana goota malee, mataa gara galchita malee isaan si quba qabu hin jiru. Ammoo ati isa jaaladhattee yoo fi duubaa gaa'ii maraachitee Allah alam kan hin beeku. Ammoo inni na jaalatattee ifitti hin taphatin. Deemiti akka kan keetii hin dhabdotis, rabbiin siif haa hiru akka keetii. Atillee obboleettii tiyyaa waa hamtullee siin hin fedhu tamaam, atillee rabbiin siif haa hiru. Wallahi dhugaan siin jaa na rifachiistee hoggaanii feetichi as gubbaa ol baatee garteemi aboo dachaas akkana naan jee maal naan jee, waan gaa duraa waliin je'uu turtan hunda gaddiitee bargaasittuu namni daawwattoota haadhaa fi abbaa keetii itti himachuu jirta. Wayisittuu namni wayarra garaa si gubate hogganan fiidootii sana garte faadii romaanuu mettaa'u akkana ol baatee haa maan boo'in maa immaan hin buusin. Imimmaan silaa laal, imimmaan sanuu bishaan bo'uun qabdu, sila dhiiga bo'uu qabda. Aboo yoo nan dhiiga sin boochifne, yoo nan dhiiga sin boochifne an urjiidha. Wal faamna gaa amma boota wal faamna. Ana nan beektu gaati, ana nan beektu na arguudha teessa tamaam, gana na garta gana na bartan waa nan teessa. Anaaf itti dhalaa koolitimi anaaf ittiitu walirraa fakkaata malee siifii dachaasii miti. Ammoo egaa waan si godhe san guutuu himatte ammaan tan waan feete chaaltus tamaam wal kuttan wal kuttanii jirtan, nagaan adda cabee walitti deebi'a. Siifinni akkas taatanii jirtan. Obboleetti tiyya raftee firaan dabin dachaas dachaas osoo jettuu gartee dachaas shaadaan godhatiniiti irraa gabbuu, dachaas irraa bishaan dhugi tamaam. Obboleetti siifin hima, dachaas irraa bishaan dhugiiti irraa gabbuu, haasirraa jiraatu jireenya kan kee jiraadhu, nama hin tuqin, nama hin qaqqabatin. Maali yoo nifi nama tuyta malee isiniif hin taasisu. Namni hundi hoogganiif achi nama kee afaan namni waa kanaa fi maraate afaan bane anumarraa haasaa waa hunda maal taatan yaaboo nar isinirraa haa jiraadhuti, mee nagaa narraa jiraadha, ani tun isinirraa haa jiraadhu jireenya kiyya. Maaliif mataa na ogustan? Yooni nan kana yalaa bi'ee dhufee kara takka wanti ijji karaan na jala dhufu maa yaa'in na deemti, maa yaa'in na barbaaddi? Maaliif sababni nurraa gabbuu ayaa haa isinirraa jiraannuti. Maqaa takka nan dhoyini, tokkoon kasa maqaa nu dhoyina. Nam abbummaan fedhe osoo faayidaa qofa hin taane meeqaan tami haa afaan banee afaan nu fudhatee gartee oggaa jimaa qabu jimaan nu qabu, oggaa buna dhugu bunaan nu dhugu. Maali haasoo diluma nurraa dhiqatan? Ammas diluma teenya nurraa gaxirristan malee waan takka waan isin nu gootan isin jirtu. Nuti afaan keessanitti hin dhumnu, budaa dhun dubbatin haadhaati. Jireenya keessan kan dhuunfaa keessanii jiraadha, namarraa gabbuu haadhaati. Namni nagaan asirraa jiraatu maa afaan bantanii nama haasoftan? Saa 24 afaan bantanii dalagaa qabdan ol garagaltanii akka dhiirtinis akka beera garaa qabu diriirfateeti taa'ee afaan banee nama haasaa. Dhalaanis akkasuma san daran dhalaa fa'aa dhiisaa hookaa. Maa afaan bantanii nama haasoftan? Namni asirraa jiraatu namarraa gabbuu haati. Jireenya keessan nagaan jiraadha, jireenya dhuunfaa keessanii namoota jireenya ifii haa jiraatutu. Maaliif namni mataa wal oogusee ifii mataa nama oogiftee matas ifiifis ifa oogiftee mataa namallee na oogisin? Abbummaa hunda nama hundaa baanu jira. Mushi nama takkaa lama, nama takkaa lama qofaa miti, namni 100 jechuu afaan bananii namni sa'aa 24 nama dubbata. Nama kanarraa gobbutanii jireenya keessan kan nagaa jiraattanoo maali isiniif hin ta'u? Nama afaanitti fudhatanii nama sa'aa 24 naa seenaa. Arra booda nama waa'ee namarraa dubbatu ganaa dhiisuudhaaf hin ta'an. Mush gartee faayidaa sii miti fakkaattu akka teettu dhiisuudhaaf hin ta'an. Tamaam. Tanii fi gartee mi hogganii namni si jibbe nama jibbi malee ol baatee namarraa hin haasa'inii, viidiyoo hin marinii fi viidiyoo si inni nusiif mara gaafa viidiyoon ta'e hogganii fi atichi gubbaa san hoggaati boochisa arguun dhiiroo booche. Imaamaan businsa sila imaan buse akkasitti gartee jaalisaa akka qabdullee ibsiteef. Atis jaalisaa hin qabdu, isin lachuutu jaaloliin qabdaniiti, mee wal jalaa faa isin lachuu isin argeetin jira. Filma isin ara daleedan kana filimni isin amma dalagu jirtan kun kutee jira. Yaa uummata badoo anammaan tana dachaas illee gartee dachaasis dachaas atumaa gartee an xiqqoo wayin si keessa argu jira. Atuma kanaawu sin laalamine atilleen dilas jala bubu'ee gartee namni kana godhu jirtu kun intala lalaati, anilleen booda akkas na godhuu tuun mala. Tamaam, akka arra isii goota kana na goota jeeti yaada. Ammoo atilleen gartee silaa osoo nii fi gartee akkas karaa dheeraa wajjin hin deemne, yeroo jalqabaa gaafa jalqaba walii dhuftan san dhugaa jirtu himuu fi qabda. Tamaam, dhugaa jirtu waan takkarra walii galtanii wajji deemuu dandeessa malee usteetuma gartee sin jaallaa sin jaallaa jaalatte ammaa tana jirtu akkuma jaalatti jirtu jibbaa jira. Tamaam, akkuma jaalatti jirtu san jibbaan jira. Akkasuma wal jaalattan wal jibbitanii jirtanii silaa jalqaba waan takkarra walii galuu qabdan. Isiin ammaan tana sirraa ol baatee haa intal qaanfadhu yaa faayidaa teenya rabbii ji waada walii galleeti akkana waliin jenne, mana hunda mana inni jirurraa kireessee fi mana jijjiiree fi maal jenne waa hunda jechuu xumurree kana hunda haasoo miti bara obboleettiti. Dhugaa siin jasaatiin tun badu'a wallaahi billaahi dhalaa sammuu qabdu natti fakkaattu, anti nama sammuu qabu miti. Silaa guyyaanii fi inni an jalqaba telefoona irra dawwalee telefoona kiyyaa kaasu dideen dhiira akkasii qaqqabee telefoona ofirraa block godha. Ati ammoo kan inni mataa isaatti block si godhee telefoonni isaa hoggaatti irra dawwaltu telefoonni isaa block si godhee jira osoo inni si himu irra dawwalte dawwaltee jalqaba hogga dawwaltee isa dhabdu ol baatee lammata fiidoo naa marta. Way ati numa gowwaa, way ati numa badoo. Maal taatee yaa obboleettii tiyya rabbii jee? Ati bara obboleettii tiyya atiin tun dhalaadha. Dhalaanis anis dhalaa atis dhalaadha. Silaa waa hamtuu siin hin fedhu ammoo oggaaniif ol baatee nama si jibbe jecha as gubbaa afaan bantu xiqqisho sirraan qaanfadhe malee silaa arrabaa inni akkana si godhaa yaa wasaa. Ati namaa miti. Maqaa dhalaan arrabsin obboleettiitii dhageessiif hima. Si jibbee jiraa jibbi. Akka inni si jibbe caalaa jibbi. Maqaa nu arrabsin nuti dhalaan jechuu yooni fi ati har'a arrabfamte anis arrabame yooni an arrabame atileen arrabfamte dibeetaame akka akkas ta'e ammoo ol baatee maqaa keenya nun xureessin maqaa nu arrabsinitti si jibbee jira jibbii jira hafi saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya isin dheeradheetin jira hangam fiidoo biraa qabadhee isin deebutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.